waggaa kana ji'a Ramadaana dhaqqabee jiraatee keessatti gartee salaatee soomanee araaram Rabbii kadhate garaagarummaan isaanii dachii fi samiidha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ummata lama ka gartee zamana Rasuula alaihi salaatu wassalaam islaamawee tokko gartee isa tokko dura shahiida ta'ee du'e tokko immoo duubatti hafe. Xalhaan manaamattiin argee jee jara lamaan san. Jara lamaan san ka boodarra du'e sun ka shahiida hin tahin isaa jannata seensifamuun argee jee manaamatti. Kana ka silaa shahiida tahee waggaa tokko isa dura du'e sun boodarra jannata seensifamee jee. Kana gartee manaama kana gartee sahaabaa saahiboottan isatti odeesse. Ridwaanullaahi alayhim. Kana isaan dinqisiifatan dubbiin tun isaan dhibde. Haa isa ka silaa shahiida ta'e karaa Rabbi irratti wareegame sun jannata dura hin seenne beektaa. Ka boodarra waggaa takka hafee jiraatetu dura jannata seene. Kana gartee gaa Xalhaan sahaabaadhaaf akkasii odeessinaan dinqisiifatan dubbiin tun isaan dhibde. Oduun tun Rasuula bira geesse alayhi salaatu wassalaam. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maali wanni isin akkatti dinqisiifattanii ajaa'ibsiifattan jeen bara. Kana jennaan maal ja'an namtichaan silaa shahiida ta'ee du'e sun silaa isaan wanni eegan beektaa san dura seenuudha. Ka waggaa tokko isa duuba hafee du'e sun isaatu dura jannata seena. Gaafii gaafate Rasuulaa sallam saboo ka boodarra hafe suni namtichaan boodarra hafe sun ji'a Ramadaanaa ka waggaa kanaa kana dhaqqabee keessa salaatee keessatti hin soomannee jeen. Ee yaa Rasuula Rabbii dhaqqabee keessa salaatee keessa soomane jaaniin. Bar garaagarummaan namticha isa dura du'eetii fi garaagarummaan namticha Ramadaana amata kanaa if duubatti hafee soomanee keessa salaatee araaram Rabbi argatee garaagarummaan isaanii fageenya dachii fi samiiti jedhe abbo. Kanaaf guyyaa Ramadaanaa waggaa tokko ati Rabbi subhaana si carroomsee hiree sii kennuun wallaahi galata guddaa Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin sirraa qaba jechuudha. Kanaafuu galata Rabbiif galchi. Kanaaf Rabbiin wanni an karadhu mee tokko tokkoo keessan warri gartee har'a addunyaarra jirtan kun Ramadaana kana qofaa miti Ramadaana hedduu warra deddeebi'ee fayyaadhaan, imaanaan, nagayaan, ulfinaan, jaalalaan, rizqii guddoodhaan haala Rabbiin jaalatu gaarii irratti warra deddeebi'ee Ramadaana keessatti soomanee araarama Rabbi argatee keessatti milkaa'u Rabbi naa godha abboo. Obboleeyyan keenya kan du'ee qabrii jiru kan waggaa dabaree Ramadaana keessa waliin salaataa turre waggoota hedduu waliin salaataa turre waliin soomanaa turre har'aan tana gartee qabrii jiran ofirraa dubbatuu hin dandeenye ka gartee hojii isaaniitii walitti bahanii jiran Rabbi jannatul firdawsi Rabbi isaan haa badhaasu. Khayrii qabrii keessa jirtu hunda Rabbi walitti qabee isaanii haa kennu. Sharrii qabrii keessatti argamtu hundarraa Rabbi nagaa isaan haa baasu. Khayrii qabrii keessatti argamtu hundarraa Rabbi isaan itti haa qanniisu. Sharrii qabrii keessatti argamtu hundarraa Rabbi nagaa isaan haa baasu. Walii galaami. Anaa fi isinillee Rabbi umrii fayyaa, umrii dheertuu, umrii iimaanaa, umrii nagayaa, umrii tokkummaa, umrii jaalala Rabbi naa kennu. Aboo rizqii bal'oodhaan Rabbi isin haa badhaasu abboo. Amatuu warra gartee zakaa fi sadaqaadhaan jiraatu miti. Abboo warra sadaqaa kannatee zakaa ofirraa baasuu danda'u Rabbi isin haa godhu abboo. Qabeenya kannattanii hin dhumanne Rabbi isin haa badhaasu. Fayyaa boodaan dhukkubni jira Rabbi isin haa badhaasu. Fayyaa wal dhaabbattuu taate. Fayyaa boodaan dhukkubni jira Rabbi isin haa badhaasu. Rabbiin dhukkubsataa keenyas Rabbi nu haa fayyisu. Dhabaa fi dhibee Rabbi isin irraa haa qabu. Maatii guutuun, zarmaanzarii guutuun, biyya guutuun warra Ramadaana nagayaan simatu keessatti soomanee keessatti milkaa'u Rabbi nu haa godhu abboo. Abboo warri fagoo adda jirtanillee Rabbi walitti isin haa dhiheessu. Warri gartee hireen adda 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 isin baastees Rabbi nagaya walitti isin haa deebisu. Warra ji'a Ramadaanaa kana maatii guutuudhaan waliin sooman Rabbi isin haa godhu. Isinirraa ka du'ee jiru hundaaf Rabbi haa araaramu. Obboleeyyan keessan, abboota keessan, haadhoota keessan, firoottan keessan warra isinirraa du'e hunda Rabbi haa araaramuuf. Isinillee Ramadaana kana keessatti Ramadaanni kun Ramadaana addaa. Ramadaana keessatti fayyaan addaa Rabbi isinii haa kennu. Ramadaana keessatti gartee rizqii bal'oon addaa ta kheyrii Rabbiin keessatti isin badhaasu Rabbi isin haa godhu. Ramadaana kana keessatti ilmiin beekumsi Rabbiin jaalatu ka Rasuularraa alayhi salaatu wasalaam hadiisaa fi Qur'aana irraa ta'e ka addaa Rabbiin keessatti gartee isin badhaasu Rabbi isin haa godhu. Fahmii addaa ta keessatti Rabbiidhaan gabbartan ta keessatti Rabbii daran eenyummaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala ittiin barattan Rasuula Rabbii alayhi salaam ittiin barattan ka amantii keessan addatti daran keessatti cimtanii barattan Ramadaana addaa Rabbi isin haa godhu. Ramadaana fayyaan teessan ta gartee ta dila irraa dhoobattaniif Fayyaan addaa bareedduun keessatti isin argamtu Rabbi isin haa godhu abboo. Abboo injifannoon addaa ta keessatti Rabbi isin argamsiisu Rabbi isin haa godhu. Aduwwiin keessan isin hin dandahin abboo. Hasidaa hisdiin isin hin dandahin abboo. Dubartiin badduun dubartiin shayxaanni isin hin injifatin. Dhiirti shayxaanni dhiirti jinnin isin hin injifatin abboo. Abboo isin injifatuu malee hin injifatamina. Mataa ol qabattanii deemuu malee mataa gadi hin qabatina. Aboo Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi ulfinaa fi guddina Rabbi isin haa kennu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sitri isaa Rabbi isin irraa hin saaqin abboo. Aboo badii teessan xiqqoo fi guddoo ta wallaalaan hojjettan, tan beekaa hojjettan, tan gartee mul'istanii hojjettan, tan dho'istanii hojjettan Rabbi isin araarama abboo. Abboo hogguu adda baane daqiiqaa tana keessatti araaraman Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa badhaasu abboo. Ammumaa hoo Rabbiin araarame isin araarame warra nagayaan haala bareedaan Ramadaana simatu Rabbi isin haa godhu inshaa Allah. Milkiin mana keessan keessatti isin haa jiraattu. Ilmaan keessan keessatti Rabbi barakaa isin haa godhu. Qabeenya keessan keessa Rabbi barakaa isin haa godhu. Fayyaa teessa Rabbi barakaa isin haa godhu. Maatii keessa Rabbi barakaa isin haa godhu. Alaa mana keessa Rabbi barakaa isin haa godhu. Olii malee Rabbi gadiin isin hin deemin. Gammachuu malee Rabbiin gadda isin irraa haa qabu. Jaalachuu malee jibbuu Rabbi isin irraa haa qabu. Wal tahuu malee wal dhabuu Rabbi isin irraa haa qabu. Kannatuu malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhachuu Rabbi isin irraa haa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa milkeessu. Yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Maatii wal dhabee jiru Rabbi walitti haa araarsu. Jaarsaa fi jaartii wal dhabee jiru Rabbi walitti haa araarsu. Jaarsaa fi jaartii jidduun nageenyi hin jiraanne Rabbi nageenya jidduutti haa buusu. Ilmaan keessan jallata Rabbi isin haa qajeelchu. Ilmaan qajeelaa Rabbi daran isin haa qajeelchu. Rabbi ollaa keessan nagee isin haa godhu. Maatii keessan nagee isin haa godhu. Xiqqaa guddaa keessan nagee isin haa godhu. Qur'aana kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa laaffisu. Hadiisa Rabbi isin haa laaffisu. Afaan keessan, gurri keessan, iji teessan khayrii malee hamtuudhaan waliin argin abbo. Hamtuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin waliin agarsiisin abbo. Waan khayrii taate Rabbi walitti qabee isin haa badhaasu. Sharrii waan taate Rabbi isin irraa haa qabu. Yaada muraada keessa Rabbi isin haa guddisu. Xiqqaa guddaa keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayriidhaan Rabbi isin haa badhaasu. Abboo tokko tokkoo keessan waan niyyattan Rabbi ni beeka. Waan harkaa isin qabu Rabbi ni beeka. Aboo yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Ka quuqaan itti jirtu quuqaa teessa Rabbi isin irraa haa luqqisu. Ka rakkoon itti jirtu rakkoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammumatti Rabbi rakkoo teessan furmaata isin haa taasisu. Aboo Rabbiin isin haa milkeessu. Mee milkaa'e. Ramadaanni kun ramadaana milkiin keessatti addatti isinii kennamtu Rabbi isin haa godhu abboo. Aboo ramadaana ajaa'iba atu ramadaanu akkanaatuun agarre ka jettu abboo. Ramadaana ajaa'iba ramadaana dil arraa soomante keessaa ramadaanni kun ramadaana akka ajaa'iba Rabbi isin haa godhu abboo. Ramadaana keessatti gartee milkiin addaa, fayyaan addaa, rizqiin addaa, nageenyi addaa, ulfinni addaa, barakaan addaa, ilmiin addaa abboo maaliin isin jaagaa? Waan addaa takka umrii tee keessatti argattee hin beene fayyarraa, imaanarraa, ilmirraa, beekumsarraa, qabeenyarraa, jaalalarraa, bultiirraa, ilmaanirraa, waliin jireenyarraa aboo waan addaa gammachuu rabbi si haa kan obboleessu. Aboo sin hiraarsin. Aboo si gammachiisee sin gaddisiisin. Rabbi si jaalatee rabbi sin jibbisiisin. Rabbi si jaalatee rabbi sin jibbin. Rabbi ol si fuudhee rabbi sin gaddeebisin. Rabbi ol si qabee rabbi gad sin buusin abboo. Rabbi si jabeessee rabbi sin laafisin. Rabbi si beeksee sin wallaalchisin. Rabbi si kannee sirraan fudhatin. Rabbi si beeksee sin wallaalchisin. Rabbi imaana si kannee rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraan fudhatin. Aboo ulfinaan, gammachuun, guddinaan, fayyaan, imaanaan, beekumsaan, riskiin oluma deemtu. Tee oluma haa deemtu. Tee oluma haa deemtu. Ta aduwwii keetii gad. Ta ta ulfina keetii ol. Namni si hassadu sin dandeen abbo. Budaan tokko illee sin dandahin. Haasidaa hisdin sin injifatin abbo. Karaa isaan itti sitti injifatan rabbi hin taasisiniif. Aduwwiin tee sitti milkaa'in abbo. Budaan tee sitti milkaa'in. Falfalli sitti milkaa'in. Haasidin sitti milkaa'in. Hattuun sitti milkaa'in. Mujrimni sitti milkaa'in. Shayxaanni namaatii fi ha jinniitileen sitti milkaa'in. Dubartiin jinnii fi shayxaana marfamte sitti milkaa'in. Dhiirsi shayxaanaa fi jinniidha marfame sitti milkaa'in abboo. Abboo tokko isin injifatin. Qur'aana qabadhu, hadiisa qabadhu, sodaa rabbi qabadhu, ulfinaan, gammachuun, guddinaan, riskiin, wayyoomaan olii rabbi si haa deemu abboo. Barri kun barra ati itti ol deemtu. Hunnoo abboo obboluun sun bara akkasitti rabbi ulfinaa fi imaanaan sodaa rabbiitiin ol kaase jaan akkasii rabbi isaa godha abboo. Shayaaxiin al-insi wal jinniin sin dandeenye sin jabbo. Warri baqattanii biyya ambaa jirtan, kan Naayiroobii keessa jirtan, Keeniyaa jirtan, Yugaandaa jirtan, warri gartee biyya Ijipti jirtan, biyya Su'uudii jirtan, biyya Arabaa jirtan, Dubaay jirtan, Emireet jirtan, Yaman keessa jirtan, uummanni keenya kan baqattanii rakkoo adda addaatiif saaxilamtanii jirtan. Aboo Rabbiin Ramadaana kana kan rakkoon teessan itti furamtu Rabbi isin haa godhu abboo. Seensi Ramadaana kun abboo kan Ramadaana ajaa'ibaati itti jettan Rabbi isin haa godhu abboo. Rakkoo adda addaa warri qabdan rakkoon teessan milkii isin haa ta'u rakkoon teessan furmaata isin argattu abboo. Hidhamtoonni keenya kan biyya adda addaa keessatti dararamtanii hidhamtanii mana hidhaa keessatti gartee rabbal caalamiina malee sagalee teessan namni dhageenya rabbi isin haa dhage abboo. Rabbiin hidhaarra nageetti maatiitti fayyaa fi imaana rabbi isin haa galchu abboo. Haadha hu itti aansuudhaan obboleen islaamaa وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Wanni jechuu barbaadu qabxiilee hagana qofa naa qabadhu. Ramadaanni ammoo guyyaa seenuu deemu kana, halkan jalqaba Ramadaanaa san, guyyaa boru Ramadaana jedhamu san, halkan jalqaba Ramadaanaa taraawiin jalqaba بإذن الله تبارك وتعالى. Halkan Ramadaanaa san taraawiin ni jalqaba jechuudha. Halkan san wanni sii dhaamu, hadaraa, soomanni kee akka fayyaa sii ta'uu yoo barbaadde, waa lamaan kana, arkaana isla arkaana Ramadaanaa waan ta'eef, arkaana soomanaa waan ta'eef, guuttadhu. Tokko, halkan Ramadaanaa kana salaata fajrii dura niyyadhu. Yoo soomanni kee akka qeebalamu barbaadde, niyyaa soomanaa boruuniin soomane jettee hamiluu qabda. Salaata fajrii dura, azaana fajrii dura akka boruu soomantu niyyatuu qabda. Arkaana soomanarraa walii galame. جزاك الله خير. Arkaana soomanarraa arra namni as keessa 213 jirtan kun, yoommi arkaana Ramadaanarraa naa himi isin jee maal beetame? Arkaana soomanarraa naa himi isin jee nashidaa haaree baate naa himi isin jee ni beetan. Takka tokkotti, aboo obboleeyyan keenya, Rabbii sodaadhaati, Rabbiidhaan isin qabe. Warri nashiidaadhaan ji'a Ramadaanaa busy nu gootan, qalbiin teenya duraanuu darre, duraanuu lafa xarafa irra jirti. Maqaa amantii Islaamaatiin, ulfina Ramadaanaatiin, ulfina Qur'aanaatiin, ulfina maqaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام salawaata irra buusuutiin nashiidaa baastanii Ramadaana kana kasilaa Qur'aanaan busy nu gootan, aboo zikriidhaan kasilaa busy nu gootan, aboo kheyriidhaan kasilaa busy nu gootan, nashiidaa arraan tana bifa gartee tooftaa addaatiin, ani yeroo gargari maaltu duuba jiraan jaabara, warra amantii keenya balleessuuf warra kana ijoollee tana waa itti kannee nurra bobbaasee jiramu. Maali, maali dhiiroo, maal isinirraa balleessine jiran? Dubra keenya maan harkaa jallistan? Dargaggoo teenya maan harkaa jallistan? Yeroo silaa koottaa gara Qur'aana, yeroo silaa ummanni nu dura dabre waan biraa dhisi, dukkaana silaa naggada, dukkaana naggadaa ifirraa cufee gara Qur'aanatti as garagalee Qur'aana isaa qara'u, qalbii isaa qulqulleessu, toobaa heddummeessu, zikrii heddummeessu, gara qartee Qur'aanaa fi khayriitti namni bololu kana, yeroo isin nashiidaa, nashiidaallee osoo gootanii, nashiidaa lubbuu qabdu osoo gootanii, nashiidaan teessan ta piyaanoo hin qabne, ta gitaara hin qabne, ta dibbee hin qabne, nashiidummaan isin gootan arraan tana artistoota Oromootiin garaagarummaa isin qabdu naa hima. Rabbi sodaadhaati, mee maqaa Rabbiitiin isin qabe. Mee nashiiduma takka tabaatu ta arraan tana wallistoota wallee Ali Birraatiin addaa, wallee Haacaaluutiin addaa, wallee narraa himi qabu, artistoota Daawit Mokonniin addaa, wallee gartee narraa himi, wallootuma gartee wallistoota artistoota keenyaatiin addaa, obboleeyyan keenya kanaan, wallistoota keenya kana, mee isinii Rabbi isin araaramu, wallee tana Rabbi isin haa jibbisu jechaa jirra. Yoo isin maqaa amantii, maqaa Qur'aanaa, maqaa hadiisaa, maqaa Rasuulaa عليه السلام dahoo godhattanii bifa addaatiin muuziqaadhaan nutti gad dhuftan, ergaan teessan maali? Maal isin goone? Maal isin irraa balleessine jedhama? Qalbiin teenya ofiifuu darreedhaa, nu dhiisaa jedhana. Darreedhaa nu dhiisaa, ofiifuu ofiifuu hin jirruuti, nun dhabamsiisinaa jedhana. Imaanni keenya ofiifuu hin jiru. Hogguu isin achi qiliw qiliw gootan, maqaa Rasuulaatiin alayhi, maqaa Qur'aanaatiin, maqaa hadiisaatiin, maqaa yatiimaatiin, maqaa haadhaatiin, maqaa abbaatiin, maqaa Ramadaanaatiin, mee onneen tun keetaa dhuf dhuf, lululi lululi jette. Ha, achi Rabbii sodaadha. Maal isin goone jedhana? Maaluma isin goone? Aboo yaate, aboo nu dhiisaa jennee bara, aboo nu dhiisaa jedhana. Qur'aanaan busy nu godhaa jennee bara, zikriin busy nu godhaa jennee bara. Ijoollee teenya, ijoollee teenya bar isinii fi wallee Maayikil Jaaksan, wallee Ali Birraa, wallee Hacaaluu, wallee wallistoota keenyaa fi isinillee bar addaan isin wallaalee bar. Artiistii isin hin jennamu, maal isin hin jenna obboleessu? Mee maali wanni nuti isin irraa baraa jirru? Wanni Qur'aanni nu barsiisin ta'e isin addatti nu barsiistan maali? Wanni hadiisni nu barsiisin ta'e isin addatti nu barsiistan maali? Dirqama muuziqaa dhaggeeffachuu qabnaa nuti nashiidaa gorsa babbareedaa keessan dhaggeeffachuudhaaf? Maa nu dhiisne jaran? Maa nu dhiisne? Isin kadhanna, isin kadhanna. Ijoollee, taa'a, taa'a, ni nyaadhamtanii. Taa'a, taa'a, ijoollee, ni abaaramtanii. Ulamaan Islaamaa fatwaa isin godhe hin dhageessan. Isin kadhanna hin dhageessan. Isin sossobna hin dhageessan. Maal isin goone? Maa nun dhiisne jarana? Maa nun dhiisne? Artiistiidha ja'ati, achuma bahati muuziqaa dalina ja'ati dirree baafadha malee, maqaa amantii Islaamaa dahoo godhattanii, maqaa Qur'aanaa dahoo godhattanii, maqaa hadiisaa dahoo godhattanii, maqaa yatiimaa, maqaa gartee لا إله إلا muhaadaraa, muhaadarummaan takka ta godhamtu Itoophiyaa keessatti ta wallistoota takka artistootaan hin qeebalamne tamtu jira? Minaa himi si gaafadha. I'm very sorry. Kadhannee kadhannee isin dadhabne. Akkam taanu jettan qoy? Imaanni keenya duraanuu hin jiru. Maaliif nu harkaa fashaleessitan imaanuma qabnu kanaa'u? Amma namni nashiidaa dhaggeeffatee, mee Rabbiidhaan isin qaba. Maqaa Rabbiitiin isin gaafadha abboo. Mee dubartoota keenya, qeerroo teenya, qarree teenya, mee nashiidaa zamanaa tana dhaggeeffattanii namni kee utaali utaali qalbiin isin hin jennan jirtu. Mataa lulluli lulluli. Onnee tana qaqqabu ah way akkas qalbiin yeroo gargar akkas hin jettu. Dhuguma isin gaafadha bara. Nashiiduma takka dhaggeeffattanii ta'e isin amma mataan kun akkana mataan na lulluli isin jedhu. Ka'iiti yeroo gargarii. Akhi, nashiidaan garii slow rapidha. Ha? Garii inumaa reegee takka immoo raagaa jettaniin raagi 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 namaan jetti. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Aboo nu dhiisaa jaran. Jaran nu dhiisaa. Nu dhiisaa isin kadhanna. Wallahi isin kadhanna. Isin kadhanne jaran. Ha? Barnuma dadhabne jaran akkam taana dee. Bar slow motionii bar yeroo gargarii slow motionii godhan. Yeroo gargarii utaalii sin jetti, yeroo gargarii lulluulii sin jetti, yeroo gargarii subhaanallah. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi. Abu nu dhiisaa jarana. Dadhabne imaanni keenya hin jirtu nu dhiisaa. Nu dhiisaa. Mee ilaalaa mee. Har'a obboleessi Dooktar Afiif kuni isiniif fakkeenya guddaa bara. Mee obboleessa keenya kana har'a sadarkaa Qur'aanaati. Sagalee bareedduu qabdan tana maaliif Qur'aanaan itti waraabne? Maaliif Qur'aanaan ittiin shaagalamne? Sagalee maashaallah Rabbi isin haa jaalatu. Sagalee bareedduu teessan tana qisaas hin godhina. Ajri ittiin qabdan nashiidaa daleedan takka illee ajri ittiin qabdan naasii maa dhaggeeffadhu. Nu dileessitanii ififillee dilaa'u jirtan. Maallaqa itti baastan, inarjii itti baastan. Kalaama tokko amma mee munshidoota kana hunda tokko tokko naa gaafadhu mee. Mee ramadaana akkamitti hidhatanii naan jeen mee. Arkaanni ramadaanaa meeqa? Mee munshidoonni tokko tokkoon wallaahi maqaa rabbitti isin kakadhe isinin gaafadha. Mee tokkoon keessan gabbaati himaa mee. Mee ramadaana akkamitti hidhattan? Arkaanni ramadaanaa meeqa? Shuruuxni ramadaanaa meeqa? Amiin shuruuxni soomanaa meeqa? Shuruuxni namni tokko waajibummaan ramadaanni isarratti wajjabu nama akkami? Ramadaanni yoomirraa ilaa yoomitti hidhatama? Kana beektanii maaltutu ramadaana cabsa? Soomana maaltu namarraa cabsa? Wanni isin kaayyoon teessan wanni na dhibe kaayyoon keessan maali? Yeroo ramadaana eeggattanii yeroo ramadaanaa eeggattanii waan kanaan nu burjaajeessuun maali? Wayin si gaafadha. Yahudaa isin duuba jiramu, Nasaaraa isin duuba jiramu, warra amantii teenya tana gartee itti taphachuu barbaadu isin duuba jira. Maaltu isin duuba jira? Ergaan isin duuba jirtu maali? Namni isin duuba jiru ka duubaa jabaadha, jaloo, jas isin jiru kun maali? Yeroo ramadaana yeroo biraa feetan akka feetan ta'a. Ramadaana dhumaa nu harkaa balleessitan. Baatiin baatii Qur'aanaati jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Faallaa Qur'aanaa fi hadiisa akka deemaa jirtan beekaa. Yeroo namni biizinasa ofii dukkaana ofii cufee Qur'aanatti garagalu, toobatti garagalu, yeroo Rabbiin yaa Rabbi naa araaramu jedhee gabrichi Rabbi Rabbi isaa kadhatu. Isin muuziqaa nu sobdanii muuziqaa nu daleessistan, muuziqaa nu dhageessistan. Hamzaa Shakuur dhaggeeffadhu saahib. Ramadaanni baatii Qur'aanaati. Ramadaanni baatii nashiidaati miti. Yoo dhugaadhaan milkii barbaadde Qur'aana qabadhu. Hagasi. Naa. Akkasi gaa. Amma ni faxarraati. Haa faxarru. Naganaa jiraadha. Faxarriin harkaa qabbanaa yoo sun asiyyuu. Rabbi anaa fi isinis rabbi nu haa sattaru. Ijoollee teenya tana rabbi nu haa qajeelchu abboo. Aboo rabbi nashiidaa isin jibbisiisee quraana isin haa jaalachisu. Aboo rabbiin nashiidaa tanaan biizii isin godhuunaa miti quraanaan biizii rabbi isin haa godhu. Waan bu'aa isinii qabu yoo duutan arra yoo duutanii qabrii seentan wanni haga qur'aana irra isin fayyadaan jiru wallah. Yoo arra duutanii qabrii seentan nashiidaan teessan wallaahi qabriitti isin fayyaduu miti waan takka isiniif hin gootu. Nashiidaan isin godhaa jirtan tun osoo sagalee qulqulluudhaan sagalee teessan fayyadama. Sagalee fayyadama. Dhiisaa waan gartee warri wallistoonni waan wallistoonni fayyadamu dhiisaa. Ifitti maan amanne sagalee bareedduu akka raayyaa qabdanii. Mee sagalee raayyaa laala. Ara namni isinirra raayyaa jaalataa bara. Muuziqaa fayyadameeti kan uummataaf jaalachise. Sagalee ergaa qulqulluu qabduun ergaa gaarii qabduun fayyadamaa. Pire. Yoon taanga artistiidha nun jaanuti. Darsa gurrannee gallaa isin jalaa. Bar ijoolleen teenya nuti amma Qur'aanaa fi hadiisa nu himti ijoollee gaggaarii Qur'aana haffazdanii jirtan jennee kabajaa saniin isin jala deemnaa bara. Hawaasni akkasitti isin amanii bara. Ana akkasumaan dhaama. Rabbiin waa sattaruu nageenya jiraadha turtii gaarii. Wajazaakumullahu khayr jazaa. Gabaabatti arkaanni Ramadaanaa lama. Wanni naan dhufeef tokko tana. Tokko niyyaa bulfatu ganamarraa salaata azaana fajrii dura boruunii soomana jettee niyyatuu qabda. Niyyaan sun yoo hin jiraanne fajrii duratti soomanni kee hin jiru. Arkaanni Ramadaanaa soomanaa meeqa isin jaan lama. Tokko niyyatu galgalarraa osoo fajrii duratti sittiin azaanee boruunii soomana jettee niyyatu halkanirraa akkasii niyyaa bulchuu qabda. Takka. Lammaffaa arkaanni soomanaa namni tokko waan soomana isa fursiisurraa fagaatu nyaataa fi dhugaatii fi fedhii adda addaarraa waan walqunnamtii saalaatii wal qabatee nyaataa fi dhugaatii wal qabatee wantoota soomana sirraa cabsan hundarraa fagaatuu qabda. Arkaanni Ramadaanaa soomanaa kana jechuudha. Gabeeffadhu amma arkaanni soomanaa meeqa yoon sin jedhe arkaanni soomanaa lama tokko halkan Ramadaanaa kana ganama fajrii dura fajrii halkan hunda dura jechuudha niyyatee niyyaadhaan buluu qaba niyyaa bulfatuu qaba boru niin soomane jettee naam walii galame niyyaa soomanaatiin buluu qabda. Lammaffaa arkaanni soomanaa waan soomana si fursiisa nyaataa fi dhugaatii fi waan fedhii qunnamtii saalaatii wal qabate irraa fagaatuu qabda. Wantoota sadeen kana nyaataa dhugaatii wal qunnamtii saalaa. Wantoota Ramadaana soomana si fursiisan hundarraa fagaatu. Arkaana baranne haya. Ramadaanni soomana soomanuun shuruuxni isaa maali? Namni tokko soomana soomanuudhaaf ulaagaan inni guuttatuu qabu maali? Jaha. Sirrii dhaggeeffadhu. Namni tokko soomana soomanuudhaaf ulaagaan shuruuxni sirratti wanni soomanni wajjabuun waa jahan kana yoo qabaatte. Waa jahan kana keessaa tokko ati islaama ta'uu qabda. Shuruuxni namni tokko takka soomanni irratti wajjabuun namni tokko soomana soomanuudhaaf dura islaama ta'uu qaba. Nama islaama hin ta'in irratti dura wanni waajibaa dura isni islaama'uudha. Osoon islaamooni soomanni ati soomantu faayidaa siif hin qabu. Harree garaa qullaa hidhaa olchin jechuudhaati. Tokko islaama ta'uu. Lammaffaa namni tokko soomanuudhaaf maal ta'uu qaba? Ballaguu qaba. Sirratti dirqama ta'uudhaaf. Daa'imummarraa baatee ati ilmoo daa'imummarraa nama gartee daa'ima dargaggeessatti achi dabre dargaggummatti achi dabre ta'uu qabda. Yoo umrii 10 taate leenjifamuu qabda. Umrii torbarraa leenjiin eegalti. Yoo ati fayyaa qabaattee ilmoon sun dandeessee ballaguullee baattu soomanuu barbaadde alhamdulillah. Garuu immoo namni tokko haga umrii 14 15 irratti haga umrii 14 15 ta'uu hin wajjabu. Ballaguu qaba. Takka mallattoo namni sun dargaggummaa dubrummaa irratti argamuu qabdi. Akka dubartiin gartee heeyidiin itti dhufu dhiirti immoo rifeensi as jalaa itti bahu rifeensi qaama saalaa jalatti bahu akkasuma sagalee akkasuma bishaan irraa bahuun wantoonni adda addaa kun jechuudha. Yoo osoo hin ballagiin kana duratti ilmoon takka dhugaadhaan bilchiinsa qabaattee qaamni isiitis soomana baadhachuu danda'ee fayyaa qabaattee nagee qabaattee soomanuu ni danda'a jee haadhaa fi abbaan amane soomansiisuun barbaachisaadha. Naam. Naam. Aayaa. Sadaffaa namni tokko maraatummarraa aqliin isaa fayyaa ta'uu qabdi. Nama maraataa tokko hafi ifirra ficcaanuu fi ifirratti gartee waa balleessuu hin beekne ha galgalaa fi ganama addaan hin beekne nyaatuu fi nyaatuu dhabuusaa addaan hin beekne nama tokko maal niyyatee soomanaree fayyaa isaatu dursa jechuudha. Maraataan salaan irratti wajjabu sooman irratti wajjabu. Haaya sadaffaa jenne tokkoffaa islaama lamaffaa ballaguu sadaffaan namni tokko mataan sammuun isaa fayyaa ta'u waa addaan baafachuu Namni kun haqaa fi baaxil, dhugaa fi soba addaan ni beeka. Maal waa addaa baafachuu jechuudha nama fayyaa qabu sammuun isaa. Afureessaan namni tokko biyya jiraatu imalturra jiraachuu dhabu. Namni har'a yoo xayyaaraan ka deemu ta'e imaltii tun laaftuu taatee soomanuu danda'e mirga qaba. Amna karaa guyyaa lamaa sadii namni deemu ni dadhaba. Amna guyyaa lamaa sadii namni miilaan deemu, fardaan deemu, makiinaan deemu, beelaa fi rakkoodhaaf saaxilamuu dandeessa. Ruksaa qabda furuu. Namni biyya yoo jiraate irratti wajjaba yoo fayyaa fi nagaya qabaate. Shaneessa namni tokko fayyaa qabu qaamni isaa dhukkubarraa walaba ta'uu. Dhukkuba gartee soomana isa fursiisu yoo hin qabaatin irratti hojjaba. Yoo dhukkubsate immoo irratti wajjabu. Dhukkuba irraa fayyuu hin dandeenyee fi dhukkuba irraa fayyuu danda'u yoo ta'e, haga fayyuu soomanni gizee inni fayye booda ifirraa